بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، كبجمتوتا داوتوتا كين، هل سمعتم بقصة ملك الفرس؟ سينا واي موتتا فرسي أجيسني جرتو. هل سمعتم ماذا حصل بينه وبين أبيه؟ Isaa fi abbaa isaa jidduutti maaltu akka uumamee ture dhageessanii jirtu. Man sami'a qabla haadhaa yakuunu lahu muraaja'a. Namni har'aan duratti seenaa mooticha kanaa gurraa qabu muraaja'aa yaadannoo isaaf ta'a. Ammaa man lam yasma'a qabl, namni ammoo kanaan duratti dhagee hin jirre har'aan tana dhagee beekumsarraa fudhata jedhee waan hin yaadeef seenaa mooticha kanaa qabadhee isiniif dhiyaadheetiin jira. Kanaaf asumaan hanga seenaa kana irraa bahutti akka na faana buutanii na hordoftan kabajaaniin isin gaafadha. هذا الرجل gurbaan kun أعني ملك الفرس، mootichi Fursi kun jechuudha. من شدة حبه للرئاسة، aangoo jaalachuu isaatirraa kan ka'e, kursiidhaaf jaalala qaburraa kan ka'e, استعجل موت أبيه، abbaan isaa akka dafee duraa du'u barbaade. خطط لهذا حتى يصل إلى الكرسي. Kanaafillee caljee hin teenye, karoorsee abbaa isaa kana addunyaarraa dabarsee gama kursi gahuudhaaf baay'ee carraaqaa ture. ماذا فعل تعرفون؟ Maal akka hojjete dhageessanii? سبحان الله، waan ajaa'ibaati. استعجل موت أبيه، abbaan isaa akka dafee duraa bu'u, abbaan isaa akka dafee duraa du'u karoorsee maal akka inni godhe haa ilaallu. سبحان الله. كان له أعوان في الرعية، warra gartee abbaa isaatii wajjin hojjechaa ture sana keessaa warri isa deeggaru jira, warri mucaa kanaa wajjin dhaabbatu jira. Isaan kana fayyadamee abbaa isaa ajjeesuu danda'e jechuudha mootichi kun. وكان أبوه يظن أن ابنه هذا يقتله. Abbaan isaa ammoo mucaan kiyya kun na ajjeesaa jedhee yaadaa ture durumaanuu. كان يشك، mucaan kiyya kun na ajjeesuu hin oolu jedheeti yaadaa ture, shakkaa ture. Kanaafis shakkee hin lakkisne. Maal godhe abbaan isaatis? أوقعه في الفخ، hillima lafa kaa'ee fi hillima keessa akka inni bu'u taasise. Maal godhe? جهز سم ساعة، hatattamsiiftuu summii gartee yeroo gabaabduu keessatti ruuxii fi qaama kee adda baastu qopheessee, guduunfee, tolchee, maree, iddoo gartee mootonni wanta babbareedduu, wanta gartee qaqqaalii itti jabeessitu achi geessee lafa kaayeef duuba, obboleewwan kiyya. ثم مات. Sanaan booda ejjennoo mucaan isaa kun irratti fudhateen addunyaa tanarraa gaafa deemu maaltu ta'e? Mucaan isaa kan silaa abbaa isaa ajjeesa kun dhufee aangoo erga qabateen booda barbaachatti seene jechuudha. Maal abbaan isaa, wantoota abbaan isaa kaayee jabeessee kaayee, akkasuma ammallee waliigaltee abbaan isaa, wantoota garaagaraa gartee tan abbaan isaa hojjetee jiru, iccitiilee abbaa isaa tana sirriitti hubachuudhaaf fafattishuu eegale. Mana keessa barbaaduu eegale. Akkuma barbaadaa jiruun maal godhe? Maal arge? Summii gartee hatattamsiiftuu tan abbaan isaa waa irratti barreessee bakka jabduu kaayee tana dhufee achitti arge. Ni fuudhe. فتح، فلما نظر وجد فيه كتابة. Fuudhee maal godhe? Addaabane. Gaafa addaabanii ilaalu maaltu irra jira? Summii tana keessa maaltu jira? Summii tanaa wajjin abbaan isaa maal kaa'ee jira? Barreeffama addaa tokko barreessee achi keessa kaa'ee jira. Barreeffamni maal jedha? هذا مقو للجماع. Wanti kuni summii tana baanagaa. Wanti kun, barreeffamni mucaan achi keessatti arge kun maali jennaan, wanti kun gartee walqunnamtii saalaa gaggeessuudhaaf hedduu nama gargaara jechuudhaatu irra barreessaa jira. Mucaan. Mucaan kun duuba maal godhee fuudhee yeruma sanitti itti fayyadamuudhaaf yaale. Yeroo gartee wanti kun waan gaariidha jedhee gama garaa isaa gadi geessu summiin hatattamsiiftuudha waan taateef achumaan isa dabarsite. Gurbaan kun ji'a 6 qofaaf erga bulcheen booda summii hatattamsiiftuu abbaan isaa waan gaarii jedhee irra barreessee kaayee sana nyaachuudhaan addunyaa tanarraa deeme jechuudha. وهذا يدل على أن حب الرئاسة kanarraa wanti namaa galu aangoo sodaan rabbii keessa hin jirre irratti cichuun namni tokko sodaa rabbii yoo hin qabaanne namni tokko sodaa rabbiitiin alatti kan hoogganamu yoo ta'e abbaa isaatirraa hin sodaatu. Aangoo waan jaalatuuf abbaa isaatirraa hin sodaatu ta'a jechuudha obboleewwan kiyya. Kanaaf obboleewwan kiyya wanti asirraa nuuf galu waa hunda dura sodaa rabbii qabaachuudha. Namni tokko rabbii isaatti amanuu qaba. Rabbii isaatti erga amanee sodaa rabbii qabaachuu qaba. Namni rabbi sodaatu haqa haadha abbaa isaa eeggachuu danda'a. Namni rabbi sodaatu nama tokko dabarsee gama aangoo dhufuudhaaf hin yaadu namni muslimaa tokko. Kanaaf amantaan nuti harkaa qabnu amantaa islaamaa saafii qulqulluu taate tana. فلذلك أحبابي لابد أن نشكر خالقنا الذي رزقنا نعمة الإسلام. Obboleewwan kiyya kanaaf jecha rabbii keenya rabbii tabaaraka wa ta'aalaa nu uumee rabbii tabaaraka wa ta'aalaa dhabamarraa nu argamsiisee amantaa islaamaa qulqulluu ni'maa amantaa islaamaa kanaan nu badhaaseef galata galchuun barbaachisaadha. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Amantaan islaamaa callamatnaa xuquuqa alwaalidayn. Amantaan islaamaa haqa haadha abbaa sirriitti gadi fageenyaan nu barsiistee jirti. Amantaan islaamaa callamatnaa xuquuqa aljaar. Amantaan islaamaa haqa gartee ollaa isaatirraa qabu takka takkaan lafa keessee nu barsiistee jirti. Amantaan islaamaa callamatnaa silata arrahim. Amantaan islaamaa fira keenya akkamitti akka maxxanfannu nu barsiistee jirti. فهنيئا لمن طبق قواعد شريعة الإسلام. Obboleewwan kiyya way waa das ja'a namni gartee waan shari'aan ittiin dhufte kana qabatee dhuguma sanitti qajeelfama sirrii kanaan tarkaanfate wallaahi sanii olitti wanti hafe hin jirtu. لذلك أحبابي لنتمسك بديننا العظيم. Diin keenya guddaa diin keenya jaalatamaa kana haa qabannu haa qarrinfoon cininnu. Ergamaan rabbii sallallahu alayhi wasallam maal ja'an? Cadduu calayhaa binnawaajis. Aqiidaa isaanii akka qabannu amantaa islaamaa kanarratti akka ciccinu gaafa nuuf dabarsan akkas jedhan. Aqiidaa tanarratti aqiidaa islaamaa tanarratti karaa khulafaa'oottan kiyyaa karaa qulqulluu amantaa islaamaa kanarratti sabadhaa qarrinfoodhaan ciniinaa isin jalaa hin ba'in jedhanii nuuf dhaamanii jira. Kanaaf warra rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa khaatimaa isaa bareecha rabbi nu haa godhu. Warra rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa khaatimaa isaanii xumura isaanii kalimaa laa ilaaha illa allah muhammadun rasuulullah jettu godhe rabbi nu haa taasisu. Warra wal jaalatu rabbi nu haa godhu. Warra tokkummaa ofii cimsatu rabbi nu haa godhu. Warra tokko tokko yaadu rabbi nu haa taasisu. Warra obbolummaa ofii cimsatu rabbi nu haa godhu. Jannata keessatti illee ollaa nabiyyi alayhi salaatu wassalaam rabbiin carraa keenya haa taasisu. Warra gartee xumurri isaanii tole rabbi nu haa godhu. Arraada keenya rabbi nu haa tolchu. Alaaf mana keenya rabbi nu haa tiksu. Haadha abbaa keenya ka jiran umrii nuuf dheeressee kan gama aakhiraa taran immoo araarama isaa rabbiin haa laatuufi. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.